jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Arsii jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Maccaa jirtu eessa jirtu boolee jirra jedha eessa jirtu boolee jirra jedha eessa jirtu jirtu inna qaamu duuba sana jirtu ijoolleen Oromoo jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Maccaa jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Baareettuu jirtu eessa jirtu inna qaamu boolee jirra jedha eessa jirtu geerar naan jettu geerar naan jettu meeqa eettaleelure badi naan jettu meeqa eettajeelure ani maalan geeraraa tanoo yaada yeelala dhiirri geerareen quufne hidhaa qaallittii jira dhiirri geerareen quufne hidhaa qiliinxoo jira dhiirri geerareen quufne hidhaa karchallee jira karchallee ammoo jira anuu maalan geeraraa tanoo yaada yeelalaa yajoollee banneen rakaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa ka addunyaarra jirtan hundinuu obboleeyyan kiyya ka Oromoodhaa kan kiristiyaanaa fi waaqeffataa hundi keessanuu salaamanni kiyya ka onnee irraa buqqee akkuma yeroo biraatti lafa jirtanitti isin haa dhaqqabu. Jirra jirtu sagantaalee har'aan tana qabadhee dhiyaadhee keessa hiriira Minisootaa laalchisuudhaan dhimmoota deemaa jiran manguddoolee jaarmee Oromoodhaa hoogganan hundaaf manguddoolee jaarmee Oromoo hoogganaa jirra ja'anii hundaaf dhaamsa maayyiidhaatii fi dhaamsa Oromummaadha. Wayyaanee Abinnii fi jaarmeewwanni biraa waliigaltee isaan uumanii ce'umsa kana gufachiisuudhaaf deemaa jiranirraa laalchisuudhaan afaan jaraatiin akkanumatti illee warra እየታሰሩ ያሉት አሸባሪዎች ቁጥር በዝቷል እየተባለ ባለው ጉዳይ ላይ እኛ ደግሞ አንሷል አልበዛም እያልን ነው። መታሰር አለባቸው የምንላቸው ሰዎች አሉ። ገና አገር ወደ ለውጡ ሂደት ከጫፍ እንዲደርስ ስለምንፈልግ መንግስት አሸባሪዎች ላይ የማያዳግም እርምጃ መውሰድ አለበት። ጽናት አቋም አለን በዚህ ላይ ከናፊ ዲሞታ የሲዳማ ህዝብ ጥያቄዎችን በተመለከተ የሲዳማ ህዝብ ጥያቄዎችን በተመለከተ የኦሮሞ ህዝብ እንደ ኦሮሞ ህዝብና ጠቅላይ ሚኒስትሩ በዚህ ላይ ያለው አቋም ምንድነው የሚለውን እናያለን። በዚህ አጋጣሚ ግን ለሲዳማ ህዝብ የምናስተላልፈው መልእክት አለ። የሲዳማ ህዝብ ጥያቄ በጌታቸው አሰፋ እንዳይጠለፍ ስጋት አለን። ያን ስጋታችንን ደግሞ እናሳውቃለን፣ እንነጋገርበታለን። ጆሌን ኦሮሞዳ ዲያዳ ኢንቫይት ሼር ናጎዳ ጥቆ ቦደኔ የገላ ጎቲቻ ወልስቶታ ሌጀኒ ኬኛ አጫሉ ሁንዴሳ አርቲስት አጫሉ ሁንዴሳ ገረርሰሳ ከናፊ ወሌሳ ከናን ገመ ሰገንታ ጨና ጥቆ ቦደኔ የገላ ዲያዳ የጆሌ ባኔረካ ጉረባ ጋኔረካ ኦሮሞ ማሉም ጎደሬ ማሉም ጎቹ ዲደሬ ያለ ሐመዳንዴኑ ሐመዳንዴኑ ከነጫለ ማልጎኑፍ ትናስገበረ ጉዳ አካዋጅን ቡቡሉ ያለ ሐመዳንዴኑ ከነጫለ ማልጎኑፍ ትናስገበረ ጉዳ አካዋጅን ቡቡሉ ኦብሱን ዋኑ መጅሩ ሽት ጨብሳ ነንዶ ዊና ነንቃ ኢዶ የርቱኑ ኛርቴ አማሸንጌ ሱላላ አከለሙኑ ኛርት ብየት ሺ ደበላ የጆሌ ብየኮቲ ሁንዱምቱና ዶኮቲ
keenya. Sa'a keenya ishee burree. Sa'a keenya ishee burree ishee ribbiif kennine gaadi'anii delmatu elmatan baramee qanuuf galchuu didan malee. Yoon beekne dubbii keessaa akka ramacii ibiddaa irra keessa dibanii nu gubuuf ayyikka yaadan rabbumaaf turre malee. Rabbumaaf jirra malee. Rabbumaaf jirra malee. Rabbumaaf jirra malee. Harargeen mancaa qarraa. Harargeen mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabar. Roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse. Inna gaama. Harargeen mancaa qarraan tuulamni farda leenjisee roorroon daangaa dabarraan qeerroon falma murteesse. Addaggeen safuun beektu. Addaggeen safuun beektu. Addaggeen safuun beektu. Addarra dhaaban malee. Falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee. Falmadhu qeerroosi abdiin sabaa yoomillee. Abdiin sabaa yoomillee. Abdiin sabaa yoomillee. Abdiin sabaa yoomillee. Nu beekuuf bar shororkaa'u. Nu beekuuf bar shororkaa'u. Nu beekuuf bar shororkaa'u kanaaf garaa jabaatu irreef humna qabaniin ijibbaata falmatu. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Gaafa lola Adowaa gaafa maqaleessanii. Nuun miti farda keenya hin beeku bareechanii. Gaafa gaarreen Adowaa gaafa maqaleessanii. Gaafa maqaleessanii. Gaafa maqaleessanii. Gaafa maqaleessanii. Nan sobee. Nan sobee. Nan sobee ijoollee Oromoo. Nan sobee. Silaatti dhiiseniin fadha. Gama sagantaa teenyaatti jechaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya islaamaa kan addunyaarra jirtan hundinuu obboleeyyan kiyya Oromoodhaa kan kiristaanaa fi waaqeffataa hundi keessanuu salaamanni kiyya hoonni irraa buqqee akkuma yeroo biraatti isin dhaqqabu jirra jirtu. Haacaaluu Hundeessaa goota leejanii keenya wallisaa galatoomisiin jenna. Arri yeroon keessa jirru yeroo tana. Yeroo itti wal qaruu qabnu. Yeroo itti wal ittichuu qabnu. ለመላው ኢትዮጵያ አማርኛ ተናጋሪዎች እመጣለሁ በአማርኛ ከግማሽ ደቂቃ በኋላ አረ የሮን ይረጅሩ የሮረ ወልቀሩ የሮረ ወልጀበይስኑ የሮረ ከረረ ወልዴብስኑ የሮ ጡሬ ጋሪ ረት ወልከኝ የሮ አደበባኑ ምቲ ሁምኒቲ ወኒኑቲ ጎዲን ኦሮሞን ሂናፍኔ ዋሁንደ ያለ አከዩታኔ wanni nuti tayyoo jiraatte gabrummaa sani deebuu jibbuu qofa malee wanni biraa tokko shururuu nuti godhutti hin jirre jirtu. Ammallee taanaan ammoo adeemsi keenya siyaasaadhaan tooftaadhaan malaan ta'uu qaba. Kana keessa immoo abinnu keessaa eeggachuudha qabna. Abinna alaa qofaa miti. Afaan Oromoo dubbatu kanu keessaa eeggachuudha qabna jechuudha. Har'aan tana Geetaachoo Asaffaatiin ergamaa ture kalees arraas ergamaa jira. Har'a abinni hojii dhaabbatee Dr. Abiyyi irra bobba'aa jiru jira. Har'a ammaas duula kana nurra gaggeessu jiru jira. Har'a moohamuu keenya barbaadu jira. Har'a injifatamuu keenya barbaadu jira. Numa keessa eeggachuu qabnaa jechuudha. Addunyaa guutuurratti hiriirri garagaraa deemuudhaaf qophiirra jirama. Hiriira Minisootaa kana ijoolleen qopheessaa jirtan hundi nu galatooma. Ammoo rakkootu dhufaa jira. Odeeffannoo gaa qabna. Lafa jala warri maaddeen shaneedhaa warri maqaa Oromootiin daldaluu barbaadu
warri maqaa Oromootiin hojjechuu hin barbaanne maqaa Oromootiin nyaachuu qofa dalagaa isaanii godhatan hiriira kana warra Amaaraatii fi warra Somaalee Abdiileetii wajjin gufachiisnaa jaaniitii irra qophaa'aa jiran. Akkuma gaafa kan Washington DC'tti Dr. Abiy gubbarra baanitti warra Oromoo qabaa'u kana cinaas akkam baane gama dhaabaatiin dirqama irra dabarsaa jiran lafa jala. Akka hiriira kana wajjin baane uummanni Oromoo tokkoomee wajjin baane. Gama kaanii warra Abdiileedhaatii fi warra Wayyaanee fi Amaaraatii wajjin hiriira kana dura nutiis dhaabbanneeti faallaa isaanii hiriira kana harkaa gufachiisnaa jaaniitii hojjechaa jiran. Carraaqaa jiran. Rafaan jiran. Shaneen diina gojannu lafeerraa. Arraamiti ka dubbanne. Gaafa namni dubbachuu sodaatu dubbanne. Gaafa namni nama keenya barsiisuu sodaatu himne. Gaafa namni keenya dubbachuu irraa dheessu dubbachaa turre. If kanninee dubbachaa turre. Arra alhamdulillah guujiin waan shaneen taate arkee hiriira irra ba'aa jira. Booranni waan shaneen taate arkeetiif keessa galchee hiriira irra ba'aa jira. Wallaggaa agarteeti wallaggaa nuti baannu san wallaggaa Oromoodhaa. Tabuna guruu dhuftee achi dhalattee Oromoodha ifiin jetteen baannu nuti. Wallagga ilmaan Oromoodhaa baanna. Arra hiriira irra ba'aa jiran. Arkanii jechuudha waan isiin taate. Shawaan hiriira irra ba'aa jirti waan isiin taate gartee. Harargeen tiyya balloon hijaara sii cufattee jirti. 1990 takka jiila qabdi gartee itti himnee dabarsinee fudhatte. Arsiin ilmaan jeneraal Waaqoo guutuudha. Abadan mooraa teenya keessan deemtu jettee karaa irra cufatte. Bakkayyuu hulaan itti cufamtee jirti. Alhamdulillah jechaa jirraa jechuuti. Tanaaf irraa dubbachuu dhiisne. Hojiin teenya dhumattee jettee janneeti. Maaliif ummata bira geessee jirtii jechuudha amsi keenya. Ummanni harkee jira dhugaa teenya. Haqa keenya ummanni harkee jira. If kanninee ummata keenya jaalalarraa fi haqa ummata keenya qabsoon teenya kan gufanne barbaadurraa warri kun diina jechaa wanni turreef aabaa jibbansaafi miti nuti. Dhaaba jibbansaafi miti. Gocha isiin ummata Oromootiif hin qabsaa'ettee qabsaa'ota Oromoo gootuu fi gocha isiin ummata Oromootiif hin qabsaa'ettee ummata Oromoo gootu balaaleffachaa turre. Waan adawwiin Oromoon goone Oromoo gooti. Arrallee hiriira Dr. Abiy kufuu warra barbaadu keessaa isiin tokkoffaa taatee deemaa jirti jechuudha. Tokkummaa teenya diigama maarree jenne tokkummaa nu wajjin qabdu shaneen. Let me make it clear. Shanee fi Oromoon tokkummaan qabnu. Tokkummaan shaneerraa haasa'uudhaan shanee saaxiluudhaan nurraa irratun jiru firraa barra malee. Nuufi shaneen tokkummaan qabnu. Tokkummaatu nurraa bada jechuuf callisu nama wajjin tokkummaa qabuutu bar tokkummaa eeggata. Nuufi shaneen karaa faallarra jirti. Oromoo fi shaneen karaa faallarra jirti. Arra sabboonummaan Oromoodha. Qabsoo Oromoo dagaagsu. Qabsoo eenyummaa fi mul'isu. Biyya fiitiif qabsaa'u. Haqa fiitiif qabsaa'u bira kutteeti. Oromummaadhaan dhaadachuu bira kuttee. Itoophiyaan teenya irra jirra arraan tana. Sabboonummaan teenya achi jirti. Itoophiyummaanuu teenya. Mee abbaan fadhe nurraa fuudhuu Itoophiyaan teenya irra jirti. Sabboonummaan Oromoo irra. Nuutu bulchuudhaan malee. Nuyi abbaan Itoophiyaadhaa jechuu jirra. Bara sabboonummaan teenya sadarkaan irra jirtu nuyi abbaan Itoophiyaa. Hin beeynu kabira. Sabboonummaan Oromoodhaa sadarkaan isin irra jirtu tana. Sabboonummaa tana isaan eessa deebisuu barbaadan bakka naggata isaanii deebisuu barbaadan. Saniifuu nuufi shanee hedduu hariiroon jirtu. Tokkummaan jirtu shanee saaxiluudhaan tokkummaan nurraa irrattu jirtu tana sirriitti Oromoon hubachuu qabdi. Waan ummanni keenya irraa nu gammachiise keessaa shanee irratti hiriira ummanni keenya biyya keessaa ba'u yeroo muddamaa kana yeroo Abiyyi karaa hundaan qarqabamu jiru yeroo Oromoon hundi sagalee takkaan Abiyyiif tumsu jirtu keessa jibbuus keessa jaalatus maqaa Oromoo ta'e qofaaf isaaf haa dhaabbannu jennee isaa dhaabbachuu jirru. Isin maqaa Oromoo ta'eefuu isaan dhaabbadhu jettee faallaa dhaabbattee ummata shororkeessitee balaa biraa kaasaa jirti. Ummanni firraa irratti hiriira ba'eeti if keessaa guuraa jira jechuudha. Tanaaf ummanni Oromoo qabsoosaa sadarkaa barbaadamuun gaachaa jira ta'etturra geenyee jirraa jechuudha nutimma. Sadarkaan irra ummanni Oromoo irra jiru sadarkaa qabsoo Itoophiyaa tana nuutu bulchaa. Fadhiin
Itoophiyaa nurraa murtooyti. Faayidaan Itoophiyaa nuun eeggamti. Nuyi abbaan Itoophiyaa sabboonummaan teenya achirra jirti nuti. Abbummaan Itoophiyaa tana olii gatta ligaasii dha'uu ilmaan abbaa gadaa ta'uu qabaa. Ilmaan abbaa gadaa akka bineensaatti addunyaa bira nu beeksisan san arraan tana Dooktar Abiy osoo Shaneen ijjidhiiddu, osoo Abin ijjidhiiddu, osoo Baalaadaraa fi Baaldiiraasiin ijjidhiiddu, osoo warri isa ajjeesuu barbaadu wayyaaneen ijjidhiidduuti UNESCO irraayis badhaasa, America Academic Institution irraayis badhaasa, ilmi abbaa gadaa fudhatama hojii isaatiin harkachaa jira. Nobel Prizes inshallah fuudhuuf ta'a yoo fadhii rabbii taate. Abiy san fuudhuun ilma Oromooti jaameeti fuudha hujii hojjeteen. Eda Oromoon takkanat maqaadha Oromoo godha malee maqaa Oromoon fokkisu. Shaneen maqaa Oromoon nu fokkisu jirti. Dhaaba Oromoo maqaa biimattee. Gocha Oromoo if booda nurraa deebisu nurratti hojjechuu jirti. Arrallee borullee ammallee Daawit Ibsaa Mugaabeen Fireew Maashaw Gidee biyya keessa taa'eeti waraanan qabuu jee jira. Hayyee eega waraanan qabne jenneen maallaquma waraanaaf jaanii miseensi shaneedhaa ala kanaa guuru maallaqa maali eega waraanan qabanne. Maallaqnummaan waboof jee addi bilisummaa Oromoo ala kanaa guurtu maallaqa maali eega waraanan qabanne. Waraanan qabuu jee himeemi. Eega waraanan qabanne waboodhaaf jaanii maallaqni ala kanaa miseensi adda bilisummaa Oromoo guuru kun khamaali khamanatti bitatammo. Kha bizinesatti dalagatanimo. Kha ittiin nyaatanimo. Khamaali maallaqnummaa waboof jaamee guuru kun khamaali. Eega waraanan qabu jee bara eega waraanan qabanne waraana khamiif maallaqa guurtaadha gaafiin tiyyammaa sana. Hay waraanan qabu eega jette waraana khamiifi miseensarraa maallaqa guurta. Waraana khamiifi uummatarraa maallaqa guurta. Waraana khamiifi olii gaddaddeemta. Hin qabduumi waraana callistee maan teenya maaliif arrallee akka amata 10 dura akka amata dura 20 duraatti maallaqa waraanaaf jaanii guuruutu naggadaa gowwoomsuudha Oromoo. Saamuudha Oromoo. Dadhabsiisuudha Oromoo. Maallaqnummaan ati guurtu kun ka eenyuuti? Eenyuuf guurta? Ati mana mootummaa keessa teesseeti waboof jettee maallaqa kannite. Inni mana bitateeti mana isaa keessa gala. Maallaqa ati itti kannituun mana bitata. Maallaqa ati itti kannituun reesturaantii bitata biyya alaatti. Maallaqa ati itti kannituun taaksii bitata biyya alaatti. Maallaqa ati itti kannituun naggada gaggeessanii Dubaay. Ati mana mootummaa keessa galteeti food baankii nyaatta. Dhugaan jirtu tan eega waraanan qabu jee. Waraana khamiif maallaqa guura. Tanaafu addi bilisummaa Oromoodha yoo Shanee wajjin ammallee hidhata qabaatte. Ala waraanan qabu jettee miidiyaa irratti himtee maqa jirtuuf feetu abbootiin gadaa deddeemtee haa guurtu. Addi bilisummaa Oromoo amma booda addunyaa guutuu irratti ummanni Oromoodhaa niiraa teessan takkanatti lafaa xaawaata. Kuulii dalagaa laffaatanii hanga muddiin isin cittu dalagata maallaqa keessan firraan kannina nama akka keessanii isin irraa nyaachuu jira. Jaarsichi taa'eeti amma waraanan qabuu jee jira taphni dhumate eega waraanan qabu jee maallaqa kam eenyuuf waraana guurtaa tooftaadhaaf akkas jennee wanni joon dalaydu jechuu. Afaan siyaasaatii wanni jansan hin dalaydu jechuu. Mootummaa gowwoomsuuf akkas jee janiin hiraas irraan guurratin. Aayiliidhaaf akkas jee malee Jaallemaroo bar Daawitumaa hoogganaa jaaniin hiraas irraan guurratin. Ammallee Jaallemaroo bar Daawitiin ajajama mala siyaasaan beeytu akkas jennee gowwoomsinee lafaan dhooyina OPDO tana jaanii sirraan gowwoomsin sittiin taphatin sin gowwoomsin sirraan guurratin yaa akhi sitti manne obboleessa kiyya obboleettiti haadha tiyya abbaa kiyya manguddoo teenya hin gowwoomina. Hin kannina waraanan qabu jee waraanan qabduu niiraan kanninu jaa didaa niiraa teessan niiraan isin kannitan aangoo Oromoon masaraa seente masaraa baasuudhaaf itti fayyadamu jira jarri tana diduu qabdan ammallee Minisoottatti illee hiriira kana hongeessuudhaaf Somaalee Abdiileedhaatii fi Amaaraa wajjin hiriira baanee hiriira Minisoottaa Oromoo kana
irratti ashawaa facaasu qabna irra fokkisu qabna jaaniin lafa jala dalagaa jiran ilmaan Oromoo kan Minnesotatti argamtan kan lakkoofsaan 40 jaameettiin dhaadatamu yaa sabboontoota Oromiyaa xiqqoo maqaa jedhu fudhate yaa obboleeyyan kiyya kan Minnesota keessatti argamtan wanni baanuuf maqaa dhaabaatii fi miti maqaa jaarmayaatii fi miti Oromummaa qofaaf hiriira baana Dr. Abiy Oromummaaf jibbame Oromummaaf jaalanna eega jarri Dr. Abiy Oromummaa isaatiif jibbe nutis Dr. Abiy Oromummaa isaatiif jaalanna dhumatti xiqqaa guddaan 40 yattan joollee Faransaay baate yaadadha joollee Jarmanii baate yaadadha joollee Saudi Arabia baate yaadadha hanga jiraniin hin hafne jechuudha Minnesotaan 40 guyyaa 10 takka dachii Minnesotaadhaan liqimsuu danda'u qabaa jechuudha akka gaafa Dr. Abiy dhufe alaabaadhaan dachii balleessitanii mana san ukkaamsitanii olaantummaa Oromoo mul'istan sanitti ammallee alaabaa Itoophiyaa qabadha heddummeessaa ta'e federaalaa ta'e isaan jibban san qabadha siyaasaan akka garagaggalte alaabaa tana gubaa turre ufuuf jennee jibbaa turre ammoo toofta dalaynaa jechuun siyaasaa keessatti mala feesisa aayilli feesisa waan jaalattu guyyaa dhiistuu jira siyaasaadhaaf waan feetu guyyaa lafa keessu jira siyaasaadhaaf waan akkaan dhaadachuu barbaaddu guyyaa dhaadannee jira siyaasaadhaaf waan mul'isachuu feetu siyaasaadhaaf guyyaa mul'isannee jira siyaasaadhaaf alaabaa federaalaa taammaan tana muumichi ministeeraa biyyatti bulchu jiru dachiin balleessa adakko xiyyaa silaatee teenyanumaa fiduu bakka san Itoophiyaa matanaa'u maaliif isaanis alaabaa idduudhaa waa qabdu tana jibbanii tanaan itti dhaadattaatis tanaan itti taphattaatis isaan ta idduu tanaa'umaan qabneen caani ta idduudhaa waa qabdu tana teenya jettaanatis feetu iddurra irratti illee abbaa wanta odaa kaayitii bayin odaa rabbaasiiti irratti tolchi bayin feetu wauma feetee godhi alaabaa federaalaa tana baay'isii bayin qabiiti akkasittiin deemti Minnesotaan 40 hiriira kanaan dachii balleessuu qaba kanuma cinatti joollee Waashingtan jirtaniif ilmaan Oromoo naannawaa Ameerikaa jirtaniif hundaafu yeroo gabaabaa 7 fi 3 keessatti warri keessaa Waashingtan DC irra jirtan hiriira maduraa Abiy Rabbee fi bayinis hundinuu hiriira we approved Prime Minister Abiy's reform jau tokko qopheessu nu feesisa nulleen lafa jirru lafa adda addaarraa ni dhufna anis Kaanaadaan ni dhufa nama biraatis bakka biraarraa addunyaarraa walitti qabamnee Washington DC White House fuula duratti Abiy Ahmed jijjiirama gaggeessu jiru raggaasisnee hiriira jau tokko maqaadhaan qopheessinee dirree Washington san balleessuu dandeenyu qabnaa jechuudha ukkaamsuu danda'u qabna qabsoon teenya tana waraanan jirreef ni raaguruu miti wali gufuu ta'uu miti wali maraguudha wal cinaa dhaabbachuudha we support this reform Prime Minister Abiy approves gones hiriira jau Washington DC ti qopheessu qabda warri Washington DC da nuti ummata ni khakhaasna warri Minnesota jirus Chicago jirus Atlanta jirus Seattle jirus magaalaa Ameerikaa tana keessa jiru hundi achi wala garreechu hiriira guddaa akkasiisan bakka yuubaanee dirree Washington DC tana liqimsinee akkasi Dr. Abiy warri deeggaru Itoophiyaan ni jirti waan sila ambaasaaddartichi Itoophiyaa taa'ee warra Ameerikaa taa'ee Itoophiyaa nagaa dhorku jira jeesan ni jiranii nurraa dhorkaa nuti Abiy ni deeggarraa warra balaaleeffatee biyya teenya jeeku nurraa dhorkaa yennee jara san irratti ijakka deebisanii fi jara san akka tarkaanfiirra fudhatan dhiibbaarra godhuu danda'u qabnaa jechuudha dhiibbaarra godhuu danda'u qabna shaneen ammoo Oromoodhaa miti shaneen diina Oromooti hiriirri Minnesotaa kun tasuma sochii shaneetii fi maadheelee shaneetiin gufachuun qabu Oromooniif quba qabaachuu qabdan gareen Abdiileedhaa gareen Wayyaaneedhaa gareen Amaaraa
gareen shaneedhaa lafa jala wal jaartee hiriira kana isin harka fashaleessuudhaaf hojjechaa akka jirtu odeeffannoo gahaa qabna nuti. Tanaaf dubbachaa jirra akka hiriira kana dhiirti dhalaan xiqqaa guddaan warri hujii qabdan hujiirraa hafee guyyaa 10 takka dachii Minisootaa tana balleessuudhaan hanga ummanni rifatutti hiriira guddaa 40,000 jechuun taphaa miti. Akka dhaba keenya irraa malee bar Minisootaa silaa bulchuu ka qabu naannoo silaa humni 40 Oromoon jirtu san bulchuu ka qabu ilma Oromooti. Akka dhabeenya keenya biyyattillee akka wal dhoorkineeti alattillee akka wal dhoorkaa jirra. You don't feel shame? Nutti dhagahamuu qabaa bara. Bar biyyattillee akka wal dhoorkineeti bar hindiin bakka takka galteeti nama 3 fi 4 magaalaan hin jirutti Parlaamaadhaaf nama ganda isaaniiti nama dorgomsiisanii parlaamaa kaayyatan ilma ganda isaanii. Hindiirra Paakistaanii akkas Afrikaa biraarraa akkas maaluma quduraan Oromootu nam 40,000 jechuun nama taphaati miti bar. Minisootaa bulchuu danda'uudhaaf sagalee darbachuu nama danda'u bar namni 40,000 yoo sagalee sii darbe bar Minisootaa meera ta'urraa wanni si dhorkaan jiru. Akka dhabuu keenya eenyu akka nu dhorke shane. Ta gandaan nu hirte, ta amantiin nu hirte, ta gosaan gargar nu hirte, ta wal jala deemuu nu dhorkite, ta akka nuti wal nyaannee biddeenni si furdatu godhachuu irratti nu kana akka bakkayyuu moohamnu taasisu jirtu shaneedha. Shaneedha. Tanas uummanni Oromoo sirri beekee ofirraa dhorkuu danda'uu qabnaa jechuudha. Lafa yaanu hunda badu qabdi shaneen. Shaneen baddu malee milkaa'onni Oromoodhaa hin ragga'u. Ni baranne warra jiru tokko laala. Kakaraa Awustiraaliyaa jirus waraqaan qabu waraqaa barbaada deema. Hin qabu waraqaa. Waraqaa harkachuudhaaf Dooktar Abiyyi arrabsu qaba. Nama kanaa barnuti. Ummata hireedhaa jecha ilma Oromootii fi qabsoo Oromoodhaa gowwoomsu. Nuti ummata sanii bara. Aboo dhugaa walitti himaa. Aboo haqa walitti himaa. Aboo waliin sossobina. Barnuti nama waraqaa harkachuudhaaf Dooktar Abiyyi balaaleeffatu Oromooni. Waraqaa biyya alaatti hafan harkachuudhaaf ammallee Dooktar Abiyyi balaaleeffata akka naan jaaniif taa'ee balaaleeffatee waraqaa tana walitti qabatee geeffata. Hiree qeyroo 5,000 lubbuun itti baate saniif warra yaaddoo nee barnuti. Ummata akkasiin nu keessa jira. Kaanis warra Abiyyi irra ganamarraa eegalee duulaa jiru waraqaan qaban. Hunoo qabaatan gadi baasanii amaxxansanii if beekani. Hin qaban waraqaa. Hin qaban. Taa'anii tanaanii dhiyaanamanii jechuu. Waboo jira waraanaaf maallaqa waboo kajaamu kana isaanii kiraan kafalamti. Isaaniitu itti nyaata. Isaaniif dirgoon kafalamti. Akkanaan hujii teessirra balleessanii jechuu. Akkanaan qabsoo teessirra toongeessanii jechuu. Akkanaan akkaati milkooyne si taasisanii jechuudha. Kaa'uu qabda, hadhaa'uu qabda. Dantaa sabaatiif dhaabbanna malee dantaa dhuunfaa namaatiif dhaabbachuu qabnu jechuudha. Eessayyoo taanaan, eessallee taanaan qabsoon shaneedhaa Oromoodhaaf faayidaa fiddee hin beeytu fiduufis hin teessu. Tana ummata Wallaggaatii ol namni hin beeku hin jiru. Obboleeyyan kiyya ka Wallaggaatii ol. Obboleeyyan kiyya ka Guujiitii ol. Obboleeyyan kiyya ka Booranaatii ol. Obboleeyyan kiyya ka Shawaatii ol. Obboleeyyan kiyya ka Harargeetii ol. Obboleeyyan kiyya ka Arsiitii ol. Obboleeyyan kiyya ka naannoo biraa ka if keessaa xaragu jiru ol ka beeku hin jiru jechuudha. Gaafa nuti dubbannu nu koflaat turan. Nu arrabsaa turan. Maal haasawaan jarri kun mataan fayyaan qabu nuun jechaa turan. Maraataa nuun jechaa turan. Arrammoo intala abbaa dura gudeedaniiti abbaa dhiiga boochisaa jiran. Jaartii jaarsa duratti gudeedaniiti jaarsa garaa madeessanii jiran. Qabeenya saamaniiti harkaa. Hiyyeemsaa jiran. Arra waan nuti booyaa turreefsan qabatamaan uummanni arkeeti if keessaa haxaa'u ka'ee jira jechuudha. Nuti maal jennaree arra? Joolleen qabsaa'onni dhugaa warri xawalwaallummaan dhukkubaa ittiin jirre warri ejjennoo dhugaadhaa qabdan warri kutannoo dhugaadhaa qabdan warri murannoo dhugaadhaa qabdan warri haqaaf dhaabbattan warri arrabsamuun sodaan warri dubbachuun sodaan warri dhugaadhaaf duudhaaf qopheesse hundinuu arra bakka jirtanii alhamdulillah jechuudha qofan wanni nurraa eeggamnuti. Alhamdulillah ijaa bakka jirtanirra. Hujii teessaniitu bakka ga'e. Takalee irratti arrabsamtan arramee uummata arrabsaagaa gabbaa meemma warra Wallaggaa arrabsaa
hiriira shanee irra baanii dhorkuu dandeeme hin jiru jechuudha. Osoo gaafaan gaasaan nuyi musan jara kana firraa dhorkine, osoo gaafa kaabuttaa nuyi jara kana firraa dhorkine, osoo gaafa commander in chief Naziraa Jinuraadhaa nuyi jara kana firraa dhorkine, osoo gaafa jabjabbeen nuyi jara kana firraa dhorkine, osoo gaafa aktivistoonni Oromoodhaa ka garagaraa waan kana nuyi man dhageenye jara kana firraa dhorkine arrata nan mudannu jechuu jira warra uummanni. That is what they're saying. Dhugaateenya bahaa jira jechuudha. Daandii haqaa qabannaan dhugaan ni turti malee ibboodan deebitu. Jibbaa gocha isaan ilmaan Oromoo godhaniif irra duulaa ture. Ammallee gocha badaa isaan godhaniitu na dubbisuu jira. Irraa dubbachuun fadhu waan duutee irraa namni hin dubbatu. Duutee jirti nu biratti. Herrega keenya shaneen duutee jirti. Irraa dubbachuu wanni dhiisneef tana. Hiriira Minisootaa kana gufachiisuuf hojiisiin dalagu jirtutu irraa kan dubbadhu na dirqu jira jechuudha. Hiriirri Minisootaa milkaa'uu qaba. Namni irra Dr. Abiy dura dhaabbate boru Jawaar dura dhaabbachuu ta'a, boru na dura dhaabbachuu ta'a, boru Lammaa dura dhaabbachuu ta'a, boru si dura dhaabbachuu ta'a, boru ilmaan Oromoo dura dhaabbachuu ta'a. Arra dhorkuu qabdaa jechuudha. Oromummaa qofaaf walii dhaabbachuu danda'uu qabna. Sagantaa siyaasaati miti. Amaarri Dr. Abiyyiin Onag jee arrabsa. Onag ammoo Dr. Abiyyi OPDO jettee arrabsiti. Akkamiin nuun galle tun. Jarrikka wajji dalagu jiru. Isin ogguu arrabsitan Onagin arrabsa. Nuti ogguu arrabsinu OPDO'n arrabsina. Hariiroo isaan tooftaattiin arrabsan siin galu. OPDO janiin maqaa OPDO. Nuti OPDO keessaa yoo qaceelaan dhufe. Maqaa dhaabaa samidha irran kaayenne yan. Oromoon dhaaba gabbaruu astoofrullah jennee jirra. Oromoon nama gabbaruu astoofrullah. Abadan nuti Oromummaa jala yaana malee dhaaba jala yaana. Akka Oromoo walii dhaabbanna, akka Oromoo walii tumsina. Akka dhaabaa wal duran dhaabbannu. Nuti gabbartuu ummataatiif gabbartuu Oromooti malee gabbartuu dhaabaatii miti. Nuti gabbartuu dhaabaatiif gabbartuu hoogganaati miti. Hin gabbarru dhaaba, hin gabbarru hoogganaa. Nuti ka gabbarru ummataa fi Oromoodha. Ummata Oromootiif Oromoo tana sirri beekuu qabna. Warri gocha kana irratti hiriirtanii jirtan kan Minisootaa keessa jirtan kan shaneedha. Rabbii isin uume sodaadha. Gocha see keessanirraa dhaabbadha. Hogguuniinan warri shanee jalatti hafe. Warra irruudha. Warra Oromoon ta'inii. Warra Oromummaa himatu. Warra akka Ermiyaas Laggasaatii. Warra Oromoon tun shaneen kaayoo Oromoo hongeessu jirtii beekee hubateetu wajjin hongeessuudhaaf maqaa sabboonummaatiin deemu jiraa jee isinitti himu anumarraa gadi beeka. An kijiba kiyyaa miti. Qoradheetiin fixeeti. Niin qoradhe namni narra shanee qorate hin jiru. Waan shaneedhaan narra namni qorate hin jiru. Urmiiti ya guutuu amata 16-17 oliin shanee qoradhee fixee jira. Kitaabni shaneedhaan dhumu na bira. Shanee keessa warri hafe waan irruu taate ta Oromummaan qabne maqaa Oromoo golkoo Oromoo jalatti Oromoo hongeessuu deemtu. Akka shaneen tun maqaa baa'ootiin Oromoo hongeessuudhaaf hojjechuu jirtu warra hubateetu jalatti hafe. Warra beek addi bilisummaa Oromootiin ni barjarri kun Oromoo hongeessuu irra dalagu jira. Oromoo facaasuu irra dalagu jira. Oromoon akka bilisoomne irra dalagu jira. Warra jee hubatee beekeetu kaafaan Oromoo dubbatu Oromoodha jee gosa takka maqaa dhawatee keessa seenee achi keessa taa'ee niiraa buusaa. Niiraa san wanni buusu jiru qabsoo oofuuf miti. Ati haalaa laaluuf qabsoo si fakkaata. Qabsoo akka hongeessuuf niiraa buusu jiru ni beeka. Inni niiraa buusu jiru san waan buusu jiruuf ni beeka. Oromoo wal nyaachisu jira, Oromoon hongeessu jira, Oromoon wal ficcisiisu jira, Oromoodhaan haayosii harkatti qaccarsu jira ni beeka. Joollee ganda keetiiti. Joollee maaliiti? Qoradhuuf booda deebi. Mee namuu ganda keessan keessa deebi'aati. Namu anis ganda keeyyatti, atis ganda keetitti, atis ganda deebi'aati. Nama ganda keessan keessaa shanee keessatti hafe duubbeesaa qoradhu haadhaa abbaa akaakoosaa abaabiyyoosaa akkasi qoradhu deebi'i. Saabaluu kun shaneedhaami abbaan saa eenyu abbaan abbaa eenyu qoradhu sanni kun ganda keenya keessa maali qoradhu deebi'i. Ni hirkatta akka inni Oromoon ta'in ni beeytaa jechuudha. Beeku qabna. Kasiifiin lola jee hundi siin lolu.
khasiifin qabsaa jee hundi siin qabsaa tana sirritti hubachuu qabnaa jechuudha. Tanaafuu hiriirri kun milkaa'uudhaaf ilmaan Oromoo bakka jirtanii wal kaasaa Minisootaan ajaa'iba addunyaa irratti maqaa Oromiyaa xiqqoo jedhu ka fudhatte san hojiidhaan yeroon garsiistu ammaa siin jenna. Qabxii lamadaa manguddoon jaarmee Oromoodhaa hoogganna jettanii biyya keessa jirtan. Sheer godhaa biraan ga'a manguddoo biyya jirtu tana. Manguddoon jaarmee Oromoodhaa hoogganna jettanii jaarmee irra jirtan hundaaf dhaamsaa fi yaamicha Oromummaa isinii qabna jechuudha. Qabsoo Oromoo keessatti gahee guddaa taphattan. Feetan maqaa Itoophiyaatiin, feetan maqaa dhaaba abaa'ootiin, feetan maqaa dhaaba biraatiin maquma feetanu warri amata 45 olii fi amata 50 ol jirtaniin baana. Manguddoon jaarmee irratti ammaas dhiyootana filamu jirtan. Hundi keessan warra jaarmee dhaloota qubeetiif dhaloota xixiqqaa akka Dooktar Abiyyiif akka Lammaa Magarsaatiif jaarmeewuma keessaa'u nama filattee dabarsuu dadhabde. Barnuti immoo abbaa Duulaatiif dhiifama goonee jirra. Muktaar Gadiriif dhiifama goonee jirra. Nama Oromoo kana dhiifama gooneef jira. Maaliif aanguma tanaa'u nama isaanii gadi dabarsan irraa siqan. Boortaan ta'us dirqiin ta'us tolaan ta'us akkuma fadhettu irraa siqan gadhiisanii. Aangoon silaa faayidaa qabdu tan raggadin dhiisne irratti dambar bakka Dooktar Abiyyi tanaa fi bakka Lammaa kanaami. Bara aangoon silaa faayidaa qabdu guddoon. Maallaqaas haa ta'u, humnaas haa ta'u, waa hunda biyyaas addunyaa wajjin walitti hidhata qabdu. Bar bakka Dooktar Abiyyi tanaa fi Lammaa tana. Aangoo tiim Lammaan tun harkaa qabduumi. Tanumaa manguddoon karaarraa siixeemirra. Jarri xixiqqaan dargaggeessanuu akka keenya biyya fuudhee deemu jiraa mookam. Meeshaneedhaa fi dhaaboonni biraa manguddoon kun hanga yoom hoogganaa taatanii itti fufuudhaaf karoora qabdan. Hadaaba qabsoorrattuu kanattitu jirtan biyya nuu bulchaa jennee akkamitti isin filanna. Kaayoon isin irratti didaa jirtaniif Oromoo ammallee wal lolchiisuudhaaf malee wal taasisuudhaaf miti. Dhaloonni amma akka wal ta'uu beektan. Rabbi sodaadhaati aangorraa bu'aa isin hin jenna. Gee dhaaba kana dargaggeessa kanna. Qaanfadha. Namni isin filuu taa'u hin jiru. Namni amma booda dhaaba filu hin jiru. Nama filla malee dhaaban fillu nuti. Maqaa dhaabaati miti ka fillu. Maqaa namaati. Nama filla nama. Joollee akka Jawaar filla. Joollee akka Lammaa filla. Joollee akka Addisuu filla. Joollee akka Shimallis filla. Joollee akka muummicha ministeeraa Dooktar Abiy filla. Mee maal ta'uufi warri OFC keessa jirtanis, warri shanee keessa jirtanis, warri dhaaba biraa keessa amata 45 fi 50 ol taatan hundi maal ta'uuf isin filla. Yeroo onneen isin qabamte hunda akimatti isin hin ca'uudhaaf isin filla. Yeroo mataan isin dhukkube hunda hospitaalatti isin hin ca'uudhaaf isin filla. Yeroo fadhiin teessan isin dhufte hunda nama isin tajaajilu isin fiduudhaaf isin filla. Yeroo daayipara hidhachuu dadhabdan hunda daayipara nama isin hidhu isin godhuudhaaf isin filla. Hay wanni nama filaniif bar ummataaf akka dalaganii. Lolteetis haa ta'u, cabsiteetis haa ta'u akkuma fadheenu ummataaf akka dalaytuuf si fillaar. Hay wanni si filluuf maali? Mee wannummaan amma manguddoo tana fillu amma tokko dheengadda OFC keessa itti aanaadhaansa osoo filmaanni ta'e abaa'otu filmaata kana mo'aa jeeti Oromoo yaa'ii Amaaraa fi nafxanyaa wajjin akkana kokkee ol qabdee halkanii guyyaa nuti asirraa namuu bakkayyuu kaan barruudhaan kaan yuutuubiyaan kaan maaliin lola gaggeessu jirru kana keessatti dhufeeti osoo filmaanni gaggeeffame abaa'otu mo'aa jaarsa mataa arrii tokko yoo gartan dargii keessattis dalagaatuma ture jaarsisan mallas keessattis dalagaatuma ture Dooktar Maraaraa jalaansa OFC jala ammallee ummata manguddoo nafxanyaadhaa wajjin foon jiraa nyaachaa xajjii fi xallaa dhugaa urmiisii as geesse hundi as baatee qabsoo Oromootiin isinii gaggeessa jettanii nu olaafaan deebisuudhaaf amma yaada Oromoodhaa ka tokkummaadhaan Dooktar Abiy cinaa dhaabbachuu jiru kana gama shaneedhaatiin miti gama OFC kanaan ati kajaarsaa kun as beeyti ati maglacaa kana kanni abaa'oon ni mooti tanarratti Oromoon walaafaan haa deebitu Abiyyan gana waraabessi haa nyaatu isa deeggaruu dhiisanii Oromoon haa fi wal nyaatu ajandaa jedhu nu baasuudhaafi jaarsisan gabbee intarvii afaan Amaaraatiin
أبا أتمو سلا في المان نمر فيجي أفان أمارات إنترفيقني مالف أورمو هم نادباسو في هم نتوكمتي أبي جناد أبتة أمتا أبني في بالادرا في جني بلا دكتور أبي جرد ديمو جرتوتانا نور كو جرتوتانا أبا أمو موتورت أكوال لولتي هنغانا أبي هيومي نيادا متاسي سودافي أجندا خنا في دينو غباسي تجار سيسان فيديو سايس انكرسي سون فدا زادان انقبني في ورّي من قدو كنا بليز بعد أبرا ومني أورمودا باسا فرّا دابني هوغان سيسا أمتا أفرتمي شاني قد جولين انتهين دابني هوغان سيسا أمتا أفرتمي شاني قد جولين انتهين أرمين هوغان سدابا أمتا أفرتمي شاني قد انتهين أورمون انفلا نوجاتي ديدا ومني أورمودا ولتن قبا مناف هاي ميمد داود بساتي في لين چولتاتي جرخان نيمت هندساني ورّا أرمي بقلا غرباتي أول جيرو هندا get out باها هم بربانو سن هم بربانو غلطوما واني لما نغوتنف قبصو لما نغوتنف ألا مغن أما مو يرون تيساني متي هيك آخرارا down azaun tuja chukamna down manguddo ya chukamna qabso oromo keessa manguddon qabso teenya keessa bahu qabdige nuti jolle wali tararamna bararamun orku dafta ujirani gargar nu qotu dafta ujiran nu wali fayisu fi miti dila marri wayane wal jarte media da malin doktor abi rabbat me isani doktor abi bicina da batulal daawud imsaga beti misen sikhiya yaduna raida meje franchinis voa khasakana khanu malen oftu khana voa nu malen oftu voa nakajiru kanu maleti namo dadi di vimarre misen sota shanet bbc afan oromo khajaus khanu maleti jaratu warka qaba kajirutti warra maro gara dubbisu yachu warra maro Southern Sudan dubbisu telefona qoba qaban jarri kun hundinu wal qabaniti daawud ibsa interview godan jechu lola bi yirra demurra naso melala bbc's voas lola bi yirra demu jiru gocha oromon godu jirtu rador kuda dubbintu nabiyin gone jette bbc dubbatulala nama dubbintu nabiyin ratti abiyin gone asamine godeje kha oromo da khawarri voa khum fide dubbiselala hinjiru jarab dalaga jira jarri mallaq ajala jira danta oromo ma jala mit jarri khajiru danta mallaq ajala jira danta adem sagali jala jira tana be kachu dandaw qabna achu firra dorku dandaw qabna tanafu daawidis khanuti asimor mi birat oromon hundi walitti titte qama tokko ijatakkan afan takkan gurratakkan abinni fi wayane daw jirto inni gabbe misen sakhiya khumangana naraidame rakko kanatu biya khaysa demu jira wala kana haso jarsi khan gabbe oromo adai qudaf umniti kana taw tabiraso manguddo tane yo angorra butan maltatan bu'an urra isinin janna yechu jarme oromo dati warriatan hundi arga manguddo da him barbannu qabso humnati qabso siyasati qabso dama wanta kartati mitidaw qabson tun cheese tabachuyan dama tabachuyan hirriba kharra fumiti qabson kharra fumiti qabson amma lolo seenu da qabti ya isenu da dufa chahu dufa duraba dufa rebu dufa bala heddu da dufuta isim manguddon jolle qayro da humniti areni amata furtami shani gajirtu oromon walif gallanuti kajirrutti me manguddon tunurra baha turata isinitu oromo walit tokkomu dor kujira manguddo tana firra basa aktivistonni kenya stanarra lallaba warri barreisitani stanarra lallaba manguddo tanatu oromo tokkomu dor kujira manguddo urminsi amata furtami shani oli shantami oltate tadaba kana amasadeti ol barabba sirna gadasi farsan sirni gada daba kaysa tundalaydu amata di dambulcha sirna gada mal na damta mal na farsita me sirnu mangada ati na farsitu khami hay sirna gada atin kabajne oromo khabachisu demta me sirna gada isin na farsita nasima hinjiru sirna gada khamnu farsitan isinu sila sirna gada bultani ama sadde boda ogana biratu isin ogana jolle titikko isin ogana
Abbaa Duulaa afaan karaarraa siiqan, Geetaachoo Badhaanee afaan karaarraa siiqan. Hai, Muktaar Gadir karaarraa siiqe, Bakar Shaalee karaarraa siiqe. Laalaa Jarasha ODP keessaa kan hundi karaarraa siiqan manguddoon joollee akka Dr. Abiy tiim lammaa tanaatu as ba'e xixiqqoo jaarmeenis joollee kana as baasa. Maaliif jaarmeenni joollee kana as baasuun fedhe? Joolleen ni araaramna. Ni tokkoomna dantaa Oromoo irratti akka isaan gaafa isaanii yaadan sanitti yaadnu nuti imma. Akkatti dantaa Oromoo tana tapha akkam taphanneeti dantaa Oromoo tana moona irra yaan adda wal fuuna. Ati gamanaan taphadhu, ati gamanaan taphadhu, ati gamanaan taphadhu yanneeti tapha kana akka zalaalamin nu harkaan baane godhuu ka dandeenyu manguddoo tana amrii rabbiitti kadhachuun barbaadu ammoo nagayaan nurraa baha. Gee dabarsa akkamitti ammallee ni filamneettanii gabbaatan. Shame on you. Isinin nu jira. Naftanyaa maaltu nu jira? Naftanyaa ol kan nu jiru isini. Tokkoomsu barbaanna ummata keenya. Wal jala oofuu barbaanna. Amma booda Oromoon dhaaba 2 fi 3 fi 4 adda ba'uun barbaanna. Ummanni nu nyaachuudhaaf nurra walii galaa jira. Nurra jaaramaa jira. Wayyaaneen deebitee aangoo qabachuudhaaf bar abinni Amaara wal dhoysistee Amaaraa fi Oromoo wal dhoysistee aangoo rattas deebi'uudhaaf Geetaachoo Asaffaatii fi gareen isaa halkanii guyyaa dalagu jirani. Akkamitti isin teessaniituma hoteela keessaa nyaachuu qoftiin maali faayidaan nuu qabdu? Waa takka irraa dhorkutti hin jirtani. Waa takka gargaarutti hin jirtani. Manguddootana baasaa nurraa dhaabarraa baasaa. Dhaaba harkaa fuudha. Manguddootan dirqiidhaan harkaa fuudha dhaaba. Ummanni Oromoodhaaf manguddoon tun bakka walgahii isin yaamte hin dhaqina. Joollee dabarsaa gaafas isin hidhainaa jaan. Deemaa dhaaba joollee dabarsaa gaafas isin hidhufnaa jaa. Ari'a. Ummanni Oromoo biyya keessa hoggu jarri kun walgahii isin yaame hin dhaqinaaf. Ari'a. Deemaa dura joollee dabarsaa aangoo jaan. Maali wannummaan qabsoon isin godhaa turtan ta Oromoo kan ta'e irra gaabartun. Inaf. Xurataa baa. Hai. Nuun ga'u nuti Amaaraa dullachi fadhe Amaaraa ajiraatu dantaasaati. Amaarri qabsaawaan isaanii dudulloota ta'uun nuuf advaanteejiidha. Tigreen qabsaawaan isaanii dudullacha ta'uun nuuf advaanteejiidha. Oromoon ammoo dhaaba Oromootiin hoggana jettu dudullacha ta'uun manguddoo azaawuntu manguddoo tatorroyte manguddoo dulloomte ta'uun nuuf kasaaraadha. Kabajaa fi ulfina qabdanii wajjin galata qabsoo ilaarraa gootanii wajjin nurraa bahaa isiniin jenna faayidaa ta'e isanirra kasaaraan nu guddoodha amma kalee nu dalaydan ka nu gattees nu gatte ka qabsaawota keenya fixxees fixxe amma immoo daranuu umma deessinaa bahaa nurraa dhaabarraa bahaa inaf gee achi booda mee hangaasaa akkuma dubbii gaafa shaneetii qabadhaanaaf gaafa shanee dura gabbaanee asirraa saaxilu kanamni hedduun ilaa manaatti ilaa bakka fadhetti waamee qanuun jiru jala dabar ammaas tanaasa ittuma dhufuu teessanii naa qaba guyyaa manguddoon dhaaba Oromoo hoggantu hundinuu xuurataa baatee joollee dargaggeessa akka Lammaatti joollee dargaggeessa akka Dr. Abiyyitti joollee dargaggeessa akka Jawaar joollee dargaggeessa akka Addisuu joollee dargaggeessa akka Shimallis joollee dargaggeessa amata 45 gad taatetti aangoo dabarsanii kannanii keessaa baan yoo Oromoon itittee takkan taane hangaasaan maal jeenaan jaa takka taana shakkii maaliif Oromummaa irra dalagu feeti dhaloonni imma dhaabaa miti dhaabni tiishartiitti taphannu malee bakkatti kubbaa galchinuu miti. Dhaabni tiishartii taphachuudhaaf kaayyannu. Tiishartii abaa'oo kaayyachaa goolii Oromoo irra galchaa ana hogganaa dhaabaa Oromooti naan jechuu akkamittiin sirraa fudhadha. Hai. Tiishartii dhaabaati. Dhaabni maqaan dhaabaa tiishartiidha. Tiishartii kubbaadha. Atis tiishartii kana kaayyatta. Anis kabiraatiin kaayyadda. Kaanis kaan kaayyata. Bakkitti goolii galchinummoo goolii teenya irratti miti goolii jaraarra galchina. Tiishartii Oromoodhaa kaayyachaa. Itoophiyaa fi falmayachaa. Itoophiyaan harkaa baasuudhaaf wayyaan irra deebisuudhaaf. Abinni fi maali wajjin dalagaa an Oromoo fi qabsaa'aan an jechuu sirraan fudhadhu. Tiishartii Oromoodhaa kaayyachaa.
qabsoo Oromootiin jira jecha dirree kubbaa keessa seentee kwaasii fuutee dirree goolii Oromoo galchaa Oromoo akka mo'amtu taasisaa an Oromoofiin qabsaa yoo naan jette sirraa fudhadhu. Saniifuu warra tiishartii uffatee goolii jaraatti walii galee taphaa walii kakkannee galchuu barbaan. Isii tana godhuudhaaf manguddoon nurraa achi bahaa. Baha manguddoon dhaaba keessaa baha. Hoggansa dhaabaarraa hanga jalaatti manguddoon jirtan. Galatoomaa qabsoo ilaammaa gootanitti xuurataa baha. Du'aa jira gee boqodha. Meetaa waan ilaammaa daleeydaniif ilmaan keessan amma booda akkatti taphatan laala. Taa laala nuti Oromoon joolleen 45 gajjirru. Oromoon amma jirtu dubbii dhaabaarratti osoo hin ta'in Oromummaa qofarra walii gallee abbaa fadhe ni moona. Amma sabboonummaan teenya Itoophiyaan teenya irra jirti. Nuu malee abbaan fadhe Itoophiyaa tanan bulchuu irra jirra nuti. Tana nu harkaa baasuu barbaaddan arrallee. Arrallee gaara keessa nu tursiisuu barbaaddan. Tanaafuu dhaabonni Oromoodha. Manguddoon Oromoodha. Biraan gaha. Jara kana mummuraa ijoolleen mummurtaniisi ergaaf feetan. Akka feetanitti biraan gaha. Manguddoon Rabbii isin uume yoo beeytan. Bahanurraa dhaaba keessa. Dhaaba Oromoorra. Dinnaan ammoo amma booda ummata keenya kakaasnaa jechuudha. Ummanni Oromoodha dhaaba kamaqaatti godhus isaani. Kadhaaba Jeesus ummata. Ummanni Oromoodha akkuma amma shanee Jeesus jiru kanatti dalagaa godhanneeti amma booda manguddoon amata 45 oli dhaaba keessa akka haxaawwamtu irratti dalagaa godhannee dalaynaa jechuun amma booda. Akka Oromoon takka bakka isaan yaaman hin dhayineef. Dhaaba isaan hooggananiif sagaleen kannine. Hin barbaannu nuti. Hin barbaannu. Nama lama wala maneetu muka hojii kora. Hai, joollee dargaggeessan dhabne haati gadaameessi haadha Oromoodhaan mashenne. Isin irratti dhalan dhaabne haati Oromoodhaa. Isin inumaan barannee barnoota hin qabdan joollee isin irra barattee jira. Joollee isin irra tapha beektuu jira. Takkumatti dhaaba kana qabattee tapha kana taphattu karaa dhabdee ukkaamamtee taa'u jirtu jira yoomuma carraan nu gaayee. Akkana aangoo irra diddanii waliin nu ficcisiisuuf nadhiis nyaattan. Akkana aangoo irra diddanii nu wachifisuuf mul'isiis nyaattan. Akkana aangoo irra diddanii wal nu ficcisiisuudhaaf jaarraas nyaachaa turtan. Akkana qabsoo teenya nyaachisuudhaaf joollee Oromoodhaa dachi qochisiisaa turtan. Ficcisiisaa turtan. Kabiyya keessa teessus as deebitee Itoophiyaanizimiidhaan nutti taphachuudhaaf siyaasaa biraan dura dalagaa jirtanii jechuudha. Dhaabbadhaa gahee isin hin dhageenyu manguddoon amata 45 olii jirtan hundi dhaaba Oromoo keessaa baha. Yeroon amma ta'u shururuu wal goonuu miti. Gahee qabsoon biyya jirti. Qeeroon biyya jirti. Joolleen amma biyya keessa digriin takka qaanyidha. Joolleen maasterii PhD akkana irra jirti. Isin viivuu yuunivarsiitii yuun finne. Yuunivarsiitiin isin irraa fixxan ta nama gatuuti. Ta nama gurgurachuuti. Ta nama nyaachuuti. Ta barachuudhaa keessan turre isin. Joollee akka Dooktar Abiy ta baratte. Ta tapha hunda beeytu. Takka Lammaadhaa. Takka Jawaar. Takka naatanaatu dhaaba hoogganuu qaba. Dhaaba Oromoodhaa ni jirti joolleen. Joolleen Oromoo dargaggeessi qeeroon barattee dhaaba Oromoo hunda hoogganuu qabdi. Manguddoon Oromoodhaa taamata 45 fi 50 ol jirtan hundi please gahee baanurra. Hin feenu isin. Mohamuudhaaf nu dalagaa jirtan nu moosisuudhaaf miti. Akka Oromoon walitti tokkoomne nu godhu jirtan. Akka Oromoon adda hiramnu nu godhu jirtan. Oromoon tokkoomuudhaaf dhaaba Oromoo keessaa manguddoon dhaaboota hoogganan hundaa'u Oromoon didu qabdi jechuudha. Amma booda dhaaba haaree dhufu. Kajoolleen ama 35 hooggantu deeggarra malee dhaaba maqaa ABO haa ta'u OFC haa ta'u OPDO haa ta'u kajoolleen amata 45 olii hooggantu tasuman deeggarrumma booda nuti Oromoon. Tasuma dhaabuma namni Oromoodhaa kaamata 45 olii fi 50 olii hogganu hin deeggarru nuti imma booda. Inuma hin deeggarru. Inuma tana qeeroon biyyaa mul'ata godhachuu qabdi. Vision galii teenya godhachuu qabna. Galii teenya
galma keenya godhachuu qabna. Dhaaba Oromoo ka ijoolleen amatama 45 gadi hooggantu deeggarrama booda dhumate. Haaree anaasaa ba'u fadhu Jawaaris ni deeggarra. Fadhu anaasaa ba'uuni ni deeggarra. Fadhu kabiraas baan fadhu ijoolleen qeerroo haareyni amata 35 taatelleen gadiin baha dhaaba haaree san deeggarra. Dhaaba manguddoon aarriinsii irratti arrooyte. Tara lamaa sadii irratti arrooyte. Taamata 10 fi 15 ol liqaman baraa fi itti aanaa hayyu duree fi itti aanaa taateetuma deemu jirtu. Dhaaba kana hin deeggarruu. Inuman deeggarru. Maa dhaabni san aannan hin roobne samirra. Maa dhaabni san deemman roobne samirra. Isin hin deeggarru. Saniifuu yoo ummataaf ka qabsooytan taate manguddoon teenya karaarraa achi siqaa isin hin jenna. Inaf yeroodhaatu isin gaafatan maantana. Yeroon ta Oromoon hundi itituu qabdu. Ta Oromoon hundi walitti tokkoomuu qabdu. Ta Oromoon walitti fooyamuu qabdu. Amma booda dantaa Oromoo tarra wal gorsinu malee tarra wal dura dhaabbannu qabaachuu hin qabnu. Amma booda diinni keenya lamaa sadi bira dabree jira. Diina keenya ka dhukkeerraa kaasnu qofa irratti fulleeffannee dalaguu barbaanna. Loluudhaan yoo taates, dubbachuudhaan yoo taates, filmaataan yoo taates, wahuma fadheefu Oromooniif qopheessinee yaa'uu qabnaa jechuudha. Wahuma fadheefu Itoophiyaan teenya. Nuun ala abbaan fadhen bulchu. Achirra jirramma. Sadarkaa tanatti ijoollee nu feesisa, qaroo nu feesisa, beekaa nu feesisa, gamta nu feesisa, qeeroo nu feesisa. Manguddoon du'aayii nu godha. Kaanis waaqeffataa keetti bakka waaqeffattu galii achi waaqa nu kadhadhu. Kaanis cherchi keetti galii rabbii kee nu kadhadhu. Ka Islaamaatis masgida keetti galii dilii ta'e wanta jechaa rabbi nu kadhadhu. Ijoolleen xixiqqoon galmaan geessi qabsoo akkatti taphannu beekna akkatti dalagan beekan waliin lolluu nuti. Inuma waliin lolluu yoo manguddoon tun hiite Oromoon ni tokkoomti. Hai nama 1990 takkarraa ammallee iddutti hoogganuma ta'eetiin deema ganda keessa je'ee deemu jaarraa kanaan nutu ummata sirriidhaatii miti akkami fidhiisna. Oromoon nu fidhiisuu hin qabnu. Hai keenyaa miti kun jarri osoo keenya ta'anii maa qabsoof leeccollatanii nu dabarsanii. Leeccolloo ummataan qaban jarri osoo leeccalloo teenya qabaatanii maa dargaggeessa naamusa qabuu fi taphachuu barbaadu danda'u akka Jawaar kana ilaalanii as fuudhanii irra kaayanii. Hai jarri hin barbaadu. Hai leeccalloo teenya hin qabanii yor. Tanaanuu nuu galuu qabdi osoo leeccalloo Oromoo qabaatanii qeereensa katee jiraami Oromoon leenca katee jiraami ijoollee namaa ta dubbattu quuqaa namarraa buqqistu ta loltu diina garatti waaraastu ulfa garaa darbitu taasooytu abbaa feete amansiisuu dandeessu ta loltu lola feete mo'achuu dandeessu jiraawar ijoolleen maa ijoollee tanatti hin dabarsine naasuudhaan qabne laalaadhaan qabne tana sirri beekachuu danda'uu qabnaa jechuudha. Tanaafuu manguddoon hiiqaa karaarraa nurraa. This is the last warning. Manguddoon hiiqaa karaarraa hiiquu baattan ammoo har'a wayin maqaa isin dha'e antaraatti aantu maqaa isin dha'eetiin hunda keessa warra 45 fi 50 olii hunda ummanni Oromoodhaa akka isin duran dhaabbanne dalagaa goradhee akkaan shanerra duulaa turetti dalagaa goradhee isin qofarra duulaa jechuudha. Tun dhimma gandaatii miti ammaan dhaammadha isin duratti. Nam tokko akka nam muufatu hin barbaadu tanarratti obboleeyyan kiyya. Takka dantaa Oromooti tun. Saniifuu qabsoon gandaan jirtu. Qabsoo Oromoo jira. Maqaa Oromootiin ni qabsoo najaan namoo tokkicha dhaabarra jiru ka dhaaba hoogganu jiru kana as guurreeti hundasii maqaasii dhoyne amataan ganaan gorra turte tana hojjechaa turte hiiqee angorra. Ati sanganaati turte hiiqee angorra. Warra Amaaraa hojii taa'ee foon jiraa nyaatee xajjii fi xallaa dhugaa ture Itoophiyaan dorgomna jee maaliin dorgomna jee maaliin jee amata meeqa hunda wayyaanee fi maalii wajjin akka gaarii ture ammaan tanaas deebi'ee qabsoo tanaas irrumatti didee ammallee filmaataan seena jee karaa haan injaraa hojii dalagaa nurratti taphachuu deemu maqaadhaan as guureetiin takka takkaan dhawu. Tanarratti obboleeyyan kiyya deeggartoonni kiyya ilmaan Oromoodhaa kana jaalatus kana jibbuus silattuu kana jaalatu harka 190 way kana jibbu hanga xiqqaadhaa. Hanga xiqqaan na jibbu sanis dubbii gandaati miti tan akkasitti akka na hawwattaniin barbaada. Dubbii qabsoo Oromoo mo'achuudhaati. Maqaa keessan kaaseetiin takka takkaan isin irraa haasawaa jechuudha. Warra qabsoo Oromoo keessaa xuurataa bahuu qabu. I promise that.
osoo maqaa tokkoon isin yaamnemmoo hiiqa aktivistoonni kanatti walaa gargaarru aktivistoonni Oromoodha wal cinaa dhaabbannu dhimma kana siiriyeesiidha namu manguddoon qabsoo Oromoodha amata 15 fi 20 ol hogganaa turan hundinuu dhaaba kana keessaa hiiquu qaban. Tana inshallah akka gaariitti maqaadhaan gadi dhufaa jechuudha. Yoo yeroo torbaan tokkoo fi lama keessatti waan akka isinirraa dhaga'uu baanne maqaa keessan duru waan inni itti qophaa'een dhufee dubbadhaan. Duruunin eenyutu qabsoo Oromoo keessa achi bahuu qabaa manguddooman ijee liistii lafa kaayyadhee jira. Bara meeqa qabsootti da'ame, bara meeqa qabsoo keessa ture, maal hojjechaa ture, akkamit ture, amman meeqa hoggansarra ture, maaliif ammallee hoggansarra dida jarri kun gee achi baa duruni waaniin barreessee qopheessee fixeen dhufee irraa dubbachuu jiran. Qoradhee fixeeti. Saniifuu waaniin gadaatti qophaa'uu miti dafaadhaa isinii gee riilii resign godha joollee qeerroo dargaggeessa jirtutti aangoo dabarsa. Oromoonni tokkoomnachi boota. Tokkummaa manguddoon nu dhorkaa jira. Tokkummaa manguddoon nu dhorkaa jira. Manguddoo qabsoo tana keessatti hijaa garagaraa walirraa qabdu. Manguddoo qabsoo kana keessatti dantaa adda addaa qabdu. Manguddoo qabsoo tana keessa faayidaa garagaraa barbaaddu. Manguddoon tun qabsoo Oromoorraa xuurataa bahu qabdi. Tana bal'inaan itti gadi dhufaa inshaallah yoo fadhii rabbii taate. Osoon dhufee immoo nu haasoo inni maqaa keessan isin dhoyne yeroodhaan mala dhawadhaa isin hin janna. Isin eegallu immoo isin hin dhiisnu. Akkuma shaneeti. Hanga ummanni isin irra ba'ee bakka dheeyxan hundatti deemaa ba'u ijoollee kannaa gaafas ijoollee wajji mari'annaa jee ummanni isin jalaa didutti isin irra daleeynaa jechuudha. Dhumatti tatanaa. Sagantaatti dabartuutu itti aantutti የሲዳማ ህዝብ አችራይ ነው ላይ ገላ የሲዳማ ህዝብ ጥያቄ በተመለከተ ለሲዳማ ህዝብ በሙሉ እኛ የኦሮሞ ልጆች የሲዳማን ህዝብ ጥያቄ ከልብ እንደግፋለን። መታወቅ ያለበት የሲዳማ ጥያቄ ምላሽ ማግኘት አለበት። ምንም አያጠያይቅ። የኦሮሞ ህዝብ ከሲዳማ ጥያቄ ጎን ነው ያለው። ምክንያቱም በማንነት ጉዳይ ላይ የደረሰብንን በደል ስለምናቅ ስለምንረዳ በሲዳማ ህዝብ ላይ የደረሰውን በደል ደግሞ ጠንቅቀን እንረዳለን። ስለዚህ የሲዳማ ህዝብ ጥያቄ ምላሽ ማግኘት አለበት የሚል ሙሉ አቋም አለን። የሲዳማ ጥያቄ ግን ምላሽ ማግኘት ያለበት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ባስቀመጡት መንገድ ነው መሆን ያለበት። ጠቅላይ ሚኒስትሩን አነጋገር ቀይረው ጠቅላይ ሚኒስትሩ የሲዳማን ጥያቄ መመለስ እንደማይፈልጉ አርገው የሚናገሩ የጌታቸው አሰፋ ተላላኪዎች፣ የአብን ተላላኪዎች፣ የወያኔ ተላላኪዎችና የዚህ የለውጡ አፍራሽ አካል ለመሆን የሚተጉ የሚሰሩ ኃይሎች እያቀዳበሩ የሚለቁትን ቪዲዮ በብዛት አይተናል። አንዳንድ የሲዳማ ወንድሞቻችን በዚህ በስሜት ተገንፍለው እንትን ብለው የተሳሳቱም አሉ። አነጋገራቸው ትንሽ ከመንገድ የወጣም አይተናል፣ ታዝበናል። የሲዳማ ህዝብ ብልጥ ህዝብ ነው። እንቁ ህዝብ ነው። አዋቂ ህዝብ ነው። የሲዳማ ህዝብ የዚህ ለውጥ የጀርባ አጥንት ነው። የሲዳማ ህዝብ ዶክተር አብይን እስከዛሬ ሲደግፍ የነበረ አሁንም የሚደግፍ ነገም የሚደግፍ ህዝብ ነው። የሲዳማ ህዝብ ይሄ ለውጥ እንዳይቀለበስ ከሚሰሩ ኃይሎች ጎን ነው ያለው። ከዶክተር አብይ ጎን ነው ያለው። ይሄን ለማፍረስ የሚተጉ አካላት ናቸው። ዶክተር አብይን አነጋገር ወደ ሌላ ቀይረውት ዶክተር አብይ የሲዳማ ህዝብን እንዳስጠነቀቀና የሲዳማን ጥያቄ እንደማይቀበል አስመስለው ሲተጉ የኖሩት የዩቲዩብ ነጋዴዎች ናቸው። በዚህ በውጭ ሀገር የሚኖሩ የዩቲዩብ ቀለብ ሰፋሪ ናቸው ያንን የሚያደርጉት። አቤት የዩቲዩብ ሰፋሪዎች ባገኙት ነገር ይነግዱብናል። ባገኙት ነገር ቀለባቸውን ይሰፍራሉ፣ ሽልንጋቸውን ይሰፍራሉ። እኛ ደግሞ የሚገርመኝ አብረን መሰፈራችን ነው። ሲሰፍሩን እንሰፈራለን፣ ሲጭኑን እንጫናለን፣ ሲጋልቡን እንጋለባለን። ያ ነው ችግራችን። መለስ ብሎ የዶክተር አብይን ንግግር ማዳመጥ ነው። ዶክተር አብይ ያሉት ትክክል ነው። የሲዳማ ህዝብ ጥያቄ ምላሽ ያገኛል። ምላሽ የሚያገኘው ግን በህገ መንግስቱ መሰረትና በህገ መንግስቱ አካሄድ ብቻ ነው ያለው። የሲዳማ ህዝብ ይሄን እኮ አይቃወም።
የሲዳማ ህዝብማ ከህገ መንግስቱ አካሄድ ውጪ ጥያቄው እንዲመለስለት ቢፈልግ ኑሮ ግጭት ነበር የሚያነሳው፣ ጦርነት ነበር የሚቀሰቅሰው፣ አገር መበጥበጥ ላይ ነው የሚሰራው። ይሄ እንደማያዋጣ የሲዳማ ህዝብ ስለሚያውቅ እኮ ነው ህጋዊ ጥያቄ እያቀረበ ያለው። እኛም የኦሮሞ ልጆች የሲዳማ ጥያቄ የእኛ ጥያቄ ነው የምንለው፣ የእጀቶዎች ጥያቄ የእኛ ጥያቄ፣ የቀይሮዎች ነው የምንለው። የኦሮሞ ጥያቄ የሲዳማ ጥያቄ መልስ ማግኘት አለበት ብለው የኦሮሞ ምሁራን ሁሉ የሚናገሩት ሰፋሪዎቹ የሚኒሊክ ልጆች እና የሚኒሊክ ጡጦ ጠቢዎች ሲፈጽሙ የነበሩትን ድርጊትና ሁኔታ ጠንቅቀን ስለምናቅና ለማጋጨት የሚፈልጉት ሴራዎች ስለተረዳን ነው። የሲዳማ ህዝብ ግን በዚህ መቀልበስ የለበት። ምክንያቱም ህጋዊ ጥያቄ እስከጠየቀ ድረስ ህጋዊ መልስ ነው የሚያገኘው። ደን የሲዳማ ህዝብ እኮ ህገወጥ ምላሽ ይሰጠኝ ብሎ የጠየቀበት ቦታ የለም። የሲዳማ የክልል የመሆን ጥያቄ እውን ይሆናል። አሁንም በዶክተር አብይ በህገ መንግስቱ መሰረት ህግም መሰረት ባደረገ ሲዳማም እኮ የጠየቀው ይሄ ነው። ወንድሞቻችን የሲዳማ ወንድሞቻችንም የጠየቁት እኮ ይሄን ነው። ስለዚህ የአማራው ትምከተኛ ኃይል፣ የአማራው ጠባብ ኃይል፣ የአማራው ዘረኛ ኃይል፣ የአማራ ህዝብን የማይወክሉ ኃይሎች፣ የጌታቸው አሰፋ ተላላኪዎች ወያኔ መልሰው ወደ ስልጣን ለማምጣት የሚቀላውጡ ቀንና ሌሊት እየሰሩ ያሉ ኃይሎች አሉ። 27 ዓመት በግፍ አሳለፍን ብለው አንዷን ዓመት አማረርን ብለው 27 ዓመትን ይቅር ብለው ይመለስልም ጥያቄ እያቀረቡ ያሉ ትምከተኛ ኃይሎች አሉ። እነዛ ትምከተኛ ኃይሎች ወደ ትግላቸው የሲዳማ ህዝብን መቀላቀል ይፈልጋሉ። ይሄን ለማድረግ ደግሞ የሲዳማ ህዝብ ዶክተር አብይ ጥያቄ አይመለስልም ከህገ መንግስት ውጪ ብሎልሃል በሚለው አናደው ወይም ስጋት ውስጥ ከተው ወይም ጥያቄ ውስጥ ከተው ዶክተር አብይ የሲዳማን ጥያቄ መመለስ እንደማይፈልግ አስመስለው የሲዳማን እጀቶ ወንድሞቻችንን ወደ ብጥብጥ ለመጋበዝ የሚፈልጉት ስልት ነው። ትልቁ ፈንጂ ተተክሎ የነበረው ሶማሊያ ክልል 5 ላይ ነበር፣ ተነቀለ። ሌላ ፈንጂ አፋር ላይ ነበር፣ ተነቀለ። ሌላ ፈንጂ ቤንሻንጉል ላይ ነበር፣ ተነቀለ። ሌላ ፈንጂ ሲዳማ ላይ ነበር፣ እንዳይበክን በሽማግሌዎቹ በእጀቶ በሲዳማ ሽማግሌዎች በከነባቸው። ሌላ ፈንጂ አማራ ክልል ላይ ተከሉ። ሌላ ፈንጂ ወለጋ ላይ ነው የተከሉት፣ የወለጋው ከሸፈ። አሁን ሌላ ፈንጂ በአማራ ክልል የተከሉት የአማራ ብርቅዬ ምሁራንን በላ። አማራም እርስ በርሱ አባሉት። ከዛ በኋላ ሌላ ፈንጂ መትከል የፈለጉት ሲዳማ ላይ ነው፣ የሲዳማ ህዝብን ለብጥብጥ ለማንሳት አገር ሰላም እንዳይሆን ለማድረግ ነው ይሄ ሁሉ ስራ። ስለዚህ እኛ እያልን ያለ ነው የሲዳማ ጥያቄ የእኛ ጥያቄ ነው። የሲዳማ ጥያቄ የኦሮሞ ጥያቄ ነው። የሲዳማ ህዝብ የራሱ ክልል ሊኖረው ይገባል። 4 ነጥብ። ለዚህ ደግሞ እኛ ከመቼውም በላይ ከሲዳማ ህዝብ ጋራ በዓለም ላይ ያለነው አክቲቪስቶች በሙሉ በአገር ቤቱ ውስጥ ያሉ ምሁራኖች በሙሉ ከሲዳማ ጥያቄ ጋር አብረን እንቆማለን። ዛሬም፣ ነገም፣ ትላንትም ወደፊትም። ትላንትም ስንቆም ነበር፣ ዛሬም እንቆማለን፣ ነገም እንቆማለን። ጥያቄያቸው ህጋዊ ነውና ምላሽ ማግኘት ያለበት ደግሞ በህገ መንግስቱ መሰረት ነው፣ ህጋዊ በሆነ። ስለዚህ አብይ በህገ መንግስቱ መሰረት መሆን አለበት የሚለውና ያን ቦታ ያጠነከረበት ምክንያት የወያኔና የአሸባሪዎቹ የተላላኪዎቹ ኃይሎች የሲዳማን ህዝብ ወደ ብጥብጥ እንዳያስገባችሁ ተጠንቀቁ ለማለት ነው። መልእክት ነው ያለው። ጥያቄያችሁን በህግ ጠይቃችኋል፣ በህግ ምላሽ ታገኛላችሁ። በጥባጮች መጥተው ለብጥብጥ አገር እንዳይረጋጋ የሚፈልጉ ሰዎች መጥተው እናንተ መጠቀሚያ እንዳያደርጓችሁ ተጠንቀቁ ለማለት ነው። ያን ጠንከር ያለ ቃል የተናገረው በህገ መንግስቱ መሰረትና መሰረት ብቻ ነው በሚልበት ጊዜ ከህገ መንግስቱ ውጪ ሊያራምዷችሁ የሚፈልጉ ኃይሎችን እንዳትፈቅዱላቸው እያለ ነው። ምኑ ላይ ነው ክፋቱ ታዲያ? አብይ ዛሬ የሲዳማ ጥያቄ ምላሽ አያገኝም ቢል የመጀመሪያ የምቃወመው እኔ ነኝ። እቃወማለሁ። እንደዛ ካለ አይልም፣ እንደማይል በእርግጠኝነት ነው የምናገረው። የሲዳማን ጥያቄ የሲዳማ ህዝብን ጥያቄ ለመመለስ ከምንጊዜም በላይ አብይ እየሰራ መሆኑን ደግሞ ጠንቅቄ ያውቃለሁ።
ስለዚህ ለሲዳማ ለእጀቶ ወጣቶች ለሲዳማ ህዝቦች መልእክታችንን የምናስተላልፈው ምንድነው? የምኒልክ መንግስት አቀንቃኞች፣ የድሮ ስርዓት ናፋቂዎች፣ ትምከተኞች ኃይል አሁንም ተመልሰው የሲዳማን ጥያቄ ለማኮላሸት ስለሚፈልጉ ለሲዳማ ተቆርቋሪ መስለው የተለያዩ ፔጅ በራሳቸው ስም ፈጥረው ወያኔዎችና ትምከተኞች እየሰሩ ነው የሲዳማ ህዝብን ለመምሰል የኦሮሞና የሲዳማን ህዝብ ለማጋጨት የሚጠቀሙት ስለሆነ መጠንቀቅ አለብን። የኦሮሞ ልጆችን በዚህ ላይ መጠንቀቅ አለባቸው። የሲዳማ ፔጅ እየመሰለን እንዳንሳሳት። የሲዳማ ልጆች ለኦሮሞ ልጆች ያላቸው ፍቅር ከምን ጊዜም በላይ ጠንካራና የማይናድ ነው። እኛ የኦሮሞ ልጆች ደግሞ ለሲዳማ ህዝብ ያለን ፍቅር ከምን ጊዜም የማይናድ ነው። የሲዳማ ጥያቄ እንዲመለስ ከማንም በላይ ስንተጋ ነበር። ከማንም በላይ አሁንም እንተጋለን። ከሲዳማ ህዝብ ጋር መቼም ለዘላለም ቆመን ጥያቄያቸው እውን እንደሆን በህጋዊ መንገድ እንታገላለን። ህገ ወጣዊ መንገድን የሚመሩን እንደ ጌታቸው አሰፋ ያሉ አሸባሪ ከተመሸጉበት ምሽግ ቁጭ ብለው ገንዘብ እየሰጡ በውጭ ዓለም ያሉትን ኃይሎች በእነ አሉላ በሌሎች ወያኔ ተላላኪዎች ላይ ገንዘብ ወደ ውጭ እየበተኑ አክቲቪስቶችን እየገዙ የሲዳማ ህዝብን በመምሰል ለተለያዩ ፌስቡኮች ፔጅ በመፍጠር የሌሎቹንም ኦሮሞን በመምሰል ፌስቡክ በመፍጠር የውሸት ፌስቡክ ስም ፈጥረው በኦሮሞና በሲዳማ ህዝብ መካከል ግጭት ለመፍጠር በትክክለኛ እየሰሩ ያሉ ኃይሎች ስላሉ የሲዳማም የኦሮሞም ህዝብ ከዚህ እንዲጠነቀቅ ምክራችንን መለገስ እንፈልጋለን። የሲዳማ ህዝብ ጥያቄ ህጋዊ ጥያቄ ነው። ህጋዊ ምላሽ ያገኛል። ለዛ ደግሞ እኛ የኦሮሞ ልጆች ከሲዳማ ጋራ ቀን ከሌሊት ቆመን እንታገላለን። የሲዳማ ህዝብ ጥያቄ ምላሽ እንዳያገኝ የሚፈልገው የመጀመሪያው ወያኔ ነው። ሁለተኛው አማራ ነው። በጭራሽ አይፈልጉም። ሁለቱም አይፈልጉም። ወያኔ ቢፈልግ ኑሮ 27 ዓመት ሙሉ ለምን አላደረገም? ክልል ደቡብ የሚባል ብሔር አለ እንዴ? በዚህ ዓለም ላይ ምስራቅ የሚባል ብሔር አለ እንዴ? ሰሜን የሚባል ብሔር አለ? ደቡብ የሚባል ብሔር ከየት ነው የመጣው? የደቡብ ህዝቦች ብሔር ብሔረሰቦች። ይህ ስም ራሱ ትክክለኛ እንዳልሆነ አይገባንም። ምዕራብ የሚባል ብሔር አለ ወይ? ከሞን ጋይዝ። ምስራቅ የሚባል ብሔር አለ እንዴ? ሰሜን የሚባል ብሔር አለ እንዴ? ደቡብ የሚባል ብሔር የለም። ብሔር ከሌለ ደግሞ ክልል የለም። የሲዳማ ህዝብ ጥያቄ ትክክለኛ ጥያቄ መሆኑን ከዚህ መረዳት እንችላለን። ስለዚህ ወያኔ 27 ዓመት ሙሉ ብሔር ላልሆነው ደቡብ ክልል ሰጥቶ የተለያዩ ብሔሮችን እዛ ውስጥ ጨፍልቆ የሲዳማን ህዝብ ሁሉ ጨፍልቆ ክልል እንዳይኖራቸው ሲከለክላቸው እንደነበረ ከዚህ ማወቅ ይቻላል እኮ። ብዙ እኮ ካልኩሌሽን አያስፈልግም። ትግራይ ክልል ከሚል የሰሜን ክልል ለምን አላለም? ሰሜን ክልል እንዳልሆነ ስለሚያውቅ ነው። የሰሜን ክልል ብሎ ለምን አማራውንና ትግራይን የአማራ ክልልንና የትግራይ ክልልን አንድ ላይ ገይቶ ሰሜን ክልል ብሎ ለምን አላኖረም? ስለዚህ ደቡብ ላይ ደባ ነበረ ከመጀመሪያውም። የደቡብ ክልል የሚባል ብሔር የለም። የደቡብ የሚባል ብሔር የለም። እስከማቀው ድረስ የኢትዮጵያን ታሪክ እስከማቀው ድረስ እና እስከሚገባኝ ድረስ የደቡብ ብሔር የሚባል የለም በኢትዮጵያ። የደቡብ ብሔር ከሌለ ደግሞ የደቡብ ክልል የሚባል ነገር አይኖርም። ምክንያቱም አገሪቷ በአቅጣጫ አይደለም የተከፋፈለችው፣ በብሔር ማዕከላዊነት ነው የተከፋፈለችው፣ በመሬት ባለቤትነት ነው የተከፋፈለችው። ስለዚህ የሲዳማ ህዝብ ጥያቄ ህጋዊ ጥያቄ ነው። ህጋዊ ጥያቄ ስለሆነ ደግሞ ህጋዊ መልስ ያገኛል። ለዚህ ደግሞ እኛ ከሲዳማ ህዝብ ጋር ቀን ከሌሊት እንቆማለን፣ እንተጋለን፣ እንሰራለን። የሲዳማ ወንድሞቻችን መስላችሁ የምትሰሩ የወያኔ ተላላኪዎች ተነክቶባቸዋል። በጭራሽ የሲዳማ ህዝብ ለኦሮሞ ህዝብ ያለውን ፍቅር ጠንቅቀን ስለምናውቅ ሲዳማን ከኦሮሞ ጋር ኦሮሞን ከሲዳማ ጋር ማጣላት የማይቻል ነገር ነው። መቼም ቢሆን አይቻልም። መቼም እስቲ አማራን ከአማራ ጋር አጣልታችሁ ምን ተገኘ? ወያኔዎች አማራን አብንን ከኦዲፒ ጋር ያጣላ ወያኔ ነው።
ወያኔ ነው። አብንና ኦዲፒ የኦዲፒን አመራሮች ጭንቅላት እንዲቀለበስ አስደርጎ አብን ስልጣን ይዞ ከዛ ወደ ፌደራል ስልጣን ለመሄድ የሚያደርገው ሩጫ ነው። ያን እንቁ የመሰለ መሪዎች ህይወት የቀጠፈው ገዳይ ጀግና ተብሎ የሚፎከርባት አገር ወራዳ አገር ውስጥ አይደል እንደ ያለ ነው ኢትዮጵያ። ወራዳ አገር ብትኖር ኢትዮጵያ እኮ ነች። ወንድም ገዳይ ወንድሙን የገደለውን ጀግና የምትል አገር ይሄ ትምከተኞችን ይመለከታል። ይሄ ጠባቦችን ይመለከታል። የአማራ ዘረኝነት ቅጥ ካወጣ የአማራ ዘረኝነት ነው ኢትዮጵያን የሚበትናት ስንል የነበረውን በዚህ ተጨባጭ ላይ የኦሮሞ ዘረኝነት ኢትዮጵያን አቀና እንጂ አላፈረሰም። የኦሮሞ መሪዎች አላባላም፣ አላጋደለም። የሌላ ሀገር መሪዎችን አልገደለም። ኢትዮጵያን ከመፍረስ አዳነ። የአማራ ዘረኝነት ግን የራሱ ወንድም አስገድሎ ለስልጣን ውጪ ላይ ቁጭ ብሎ ጭንቅላቱን በለው ሶስቱን ቀንጥሰው ሲሉ የነበሩ ቱሪናፋዎች ሁሉ ለዩቱብ ሲሉ እዛ ያለው ደግሞ እብዱ ጀነራል የውጪ ገንዘብና የውጪ ዝና ሰው መስሎ ውጪ ያሉት እብዶች ሰው መስሎት አገር ቤት ያለውም እብድ ተነስቶ ወንድሞቹን ጀልጦ በሽጉጥ ገላሎ ስልጣን ለመያስል ሜዳ ላይ እንደ ውሻ ተደፍቶ የቀረው ያ መቀበር የለ። እንዳውም የኢትዮጵያ መንግስት በድሎናልኛ። የዶክተር አብይ መንግስት በድሎናል የምንለው የአሳምነው ጽጌ ሬሳ መቃጠል ነበረበት፣ መንደድ ነበረበት። አሳምነው ጽጌ ጀነራል አሳምነው ጽጌ መቃብር ሊኖረው የማይገባ ሰው ነው። ጀግና ወንድሙን የገደለ ሰው እንዴት መቃብር ይኖረዋል? መቃጠል ነበረበት ሬሳው። መቃብር አልባ ነበር መሆን የነበረበት አሳምነው ጽጌ። ለሌላው ትምን መቃብሩ መታወቅ አልነበረበትም። የአሳምነው ጽጌ ወራዳ ወንድሙን ገዳይ ስንቱን ቤተሰብ ያፈረሰ። ስለዚህ የጀቶ ወንድሞች የሲዳማ ወንድሞቻችን የሲዳማ ህዝብ በዚህ በነፍጥ ባነገቡ ኃይሎች እንዳትቀለበሱ። ጥያቄያችን ነው። የብሔር ብሔረሰቦች ድጋፍ አላችሁ። ሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች ካለ ነፍጠኛና ካለ ወያኔ ከናንተ ጋር ነው ያለው። ነፍጠኛና ወያኔ ዛሬ አይደለም ከዛሬም በፊት፣ ምክንያቱም በነፍጠኞችም ጊዜ አይታችሁታል፣ በወያኔም ጊዜ አይታችሁታል። ለዛ ነው ነፍጠኛና ወያኔ ክልል እንዲኖራቸው አይፈልጉም የምንለው፣ ስላያችሁ ነው። ምስክር አለ። 27 ዓመት በወያኔ አይተናል። ከዛ በፊትም በነፍጠኛ አይተናል። ሲገሏችሁ ነበር እንጂ የራሳችሁን ሁኑ፣ ቋንቋችሁን አበርክቱ፣ ባህላችሁን አስፋፉ፣ ማንነታችሁን ግለጹ ሲሏችሁ አልነበረም። ስለዚህ ተጨባጭ ምስክር አለ ማለት ነው። ወያኔ ማንነትን ሊያጠፋ እንደሚፈልግ፣ ነፍጠኛ ማንነትን ሊያጠፋ እንደሚፈልግ በእኛ ላይ ሲደርስ የነበረ ስለሆነ ነው እኛ ሲዳማ ህዝብን የምንደግፈው። ስለዚህ ነፍጥ ያነገበው ኃይል እናንተን እንዳይጠቀምባችሁ፣ ከመንገድ እንዳያስታችሁ መጠንቀቅ ይኖርባቸዋል። ስለዚህ የሲዳማ ጥያቄ ዶክተር አብይ አህመድ የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስትራችን በገቡት ቃል መሰረት በህጋዊ መንገድ የሲዳማ ህዝብን ጥያቄ እንዲመልሱልን ጥያቄያችንን እናቀርባለን። እኛም በህጋዊ መንገድ ነው የጠየቁት። ጠቅላይ ሚኒስትሩ ቃል ገብተውልናል በህጋዊ መንገድ ሊመልሱልን። በህጋዊ መንገድ እንዲመልሱልን ጥያቄያችንን እናቀርባለን። እግረ መንገዳችንን ግን ሊያጣሉን የሚፈልጉትን፣ ሊያባሉን የሚፈልጉትን፣ ሁካታ የሚፈልጉትን፣ ሽብር የሚፈልጉትን ኃይሎች ከውስጣችን መንጥረን በትዕግስት መጠበቅ የኛ የሥራ ድርሻ ነው መሆን አለበት። የኦሮሞም የሲዳማም የሌሎቹም ብሔር ብሔረሰቦች ነው መሆን ያለበት። የአገው ጥያቄ ይመለሳል። የቅማንት ጥያቄ ይመለሳል። የሁሉም ብሔር ብሔረሰቦች፣ ምክንያቱም የኔ እንደ ኦሮሞ ልጅ የኔ ብሔር ጥያቄ ከተመለሰ የሌላ ብሔር ጥያቄ እንዲጨፈለቅ እኛ አንፈልግም።
ገዳ ሲስተሙ አይፈቅድልንም። አስተዳደጋችን አይፈቅድልንም። አማራ እኮ ልጁ አባቱን ገሎ ልጁን ማትረፍ የማይፈልግ ነው። ነፍጠኛ ነፍጥ ያነገበ ህዝብ ዛሬ አሁን የመለስ ዜናዊ ልጅ ለጠቅላይ ሚኒስትርነት እወዳደራለሁ ብላ ብትመጣ እኮ መጀመሪያ የሚቃወማት አማራ ነው። ምክንያቱም አባቷ በሰራው ጥፋት እሷን ስለሚያስቡ። እኛ እኮ የሚኒሊክ ታሪክ አቀንቃኞችንና የሚኒሊክ ጡጦ ጠብተው ያደጉትን ልጆች የምንቃወመው የሚኒሊክ ልጆች ስለሆኑ አይደለም፣ ወይም የሚኒሊክ ልጅ ስለሆኑ አይደለም፣ ወይም ሚኒሊክን ስለወደዱ እኮ አይደለም የምንቃወመው። ኖ ሚኒሊክ የሰራውን በደል ጀግና ነው ስለሚሉ ነው። ሚኒሊክ የኦሮሞ ልጆች ጡት መቁረጡ ጀግንነት ነው ብለው ስለሚያምኑ ነው የምንቃወማቸው እኮ። አሳምነው ዶክተር አምባቸውን ገሎ ጀግና ነው የሚል ሚኒሊክ የኦሮሞ ልጆች ጨፍጭፎ ጀግና ነው የሚል እንደዚህ አይነት አመለካከት ያላቸውን ሰዎች ነው የምንቃወመው እንጂ ሚኒሊክን አስተሳሰብ እንደ ሚኒሊክ የሰራው ጥፋት ነው ብሎ የሚያምን የሚኒሊክ ዘመድ ካለ በሚኒሊክ አይን አናየውም። ሚኒሊክ የሰራው ወንጀል ራሱ ነው የሰራው። የሚኒሊክ ስራ ግን ቆንጆ ነው አትበለኝ፣ የሚኒሊክ ጀግና ነው አትበለኝ። ሚኒሊክ ገዳይ ነው፣ ሚኒሊክ ጨፍጫፊ ነው፣ ሚኒሊክ ወራሪ ነው እያልኩ የምናገረው እሱን አታወድስብኝ ነው የኔ ጥያቄ። ዝናውን እኔ ላይ መግደል ዝና ነው እንዴ? አሳምነው ጽጌ የሚደግፉትን ልጆች የምንቃወመው እኮ አሳምነው ጽጌ አማራ ስለሆነ አይደለም። አሳምነው ጽጌ ገዳይ ስለሆነ ነው የምንቃወመው። አሳምነው ጽጌ ስለገደለ ጀግና ነው አትበል እኮ ነው እያልኩ ያለሁት። ወንድሙን የገደለውን ጀግና እላለሁ የምትለኝ አንተ አታፍርም? ማፈር ያለብህ አንተ ከሆነ ወንድሙን የገደለውን ጀግና የምትል፣ እኔ እኮ ወንድሙን ነው የገደለው ይሄ ገዳይ ነው እያልን እኮ ነው እኛ። ወንድሙን በመግደሉ ራሱ ጀግና ነው የምትለኝ ከሆነ እዛ ላይ ነው ማንስማማው። ምክንያቱም የወንድሙን ገዳይ ጀግና ብለህ የምታወድስብኝ ሰውዬ እንዴት አድርገን ነው የምንግባባው? አሳምነው አማራ ስለሆነ አይደለም እኛ የምንጠላው። ኖ ዶክተር ጫሜ አማራ ስለሆነ እኮ አይደለም የምንጠላው። እስክንድር ነጋ የሚኒሊክ አስተሳሰብ የሚኒሊክ አፍቃሪ ስለሆነ እኮ አይደለም የምንጠላው። እስክንድር ነጋ ከሚኒሊክ ስም እና ከኦሮሞ ሚሊየን ህይወት የሚኒሊክ ስም ይበልጣል ስላለ ነው። ህዝብን ከግለሰብ ጋር እስክንድር ስላወዳደረ ነው እስክንድርን የምንጠላው። ህዝብን ከአንድ ጨፍጫፊ ጋር ስላወዳደረ የዛ የህዝብ ጥላቻ ምን ያህል አለው እስክንድር የሚለውን ለኢትዮጵያ ህዝብ በሙሉ ግልጽ እኮ ነው። ይሄ እስክንድር አሁን አብዶ በአየር ላይ ሹመት የሚሰሰውዬ የሲዳማን ህዝብ ጥያቄ እንዳይቀለብስ እኮ ነው ሲዳማ ወንድሞቻችንን አደራ እያልናችሁ ያለ ነው። አሁን እስክንድር ጤነኛ ነው በሲዳማ አይን፣ በኢትዮጵያ ህዝቦች አይን አይደለም። ኢትዮጵያ ተቀምጦ አሜሪካ ላይ ምክትሉን የሚመርጥ በአየር ላይ የሌለ መስሪያ ቤት ያለ መዋቅር ከህግ ውጪ እስክንድር የሲዳማ ልጆችን መልምሎ ወደ ግጭትና ፍጭት ለማስገባት ስራ እየሰራ እንደሆነ እኛ ስለምናውቅ እኮ ነው። የእጀቶ ወንድሞቻችን የሲዳማ ህዝቦች ተጠንቀቁ፣ ከነዚህ የሚኒሊክ ሰፋሪዎችና የሚኒሊክ አመለካከት አራማጆች ጥያቄያችሁን ህገ ወጥ እንዳያደርጉባችሁ። ምክንያቱም ህገ ወጥ ስራ እየሰራ ያለው ሰውዬ ህገ ወጥ ስራ የሚሰሩ ኃይሎችን ማበረካከት ይፈልጋል፣ ለራሱም ለማምለጥ። እሱም ለማምለጥ ስለሚፈልግ ህገ ወጦች እንዲበዙ ይፈልጋል። ህገ ወጦች እንዲበዙ ከፈለገ ደግሞ እሱ ማምለጫው ነው ማለት ነው። ስለዚህ የሲዳማ ህዝብ በዚህ እንዳትሸወዱ የምንለው ለዚህ ነው። we are with you ሲዳማ፣ እኛ የኦሮሞ ልጆች ከእናንተ ጋር ነው ያለ ነው። ጥያቄያችሁ ህጋዊ ነው። እስከ መጨረሻው ጥያቄያችሁ እውን እስኪሆን ድረስ ከእናንተ ጋር እንታገላለን።
ህጋዊ ጥያቄ ነው የጠየቃችሁት። ህጋዊ ምላሽ ማግኘት አለብን። እናንተ ብቻ አይደለም የጠየቃችሁት፣ እኛም አብረናችሁ እየጠየቅን ነው። የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስተር በቻሉ መጠን እንዲያፋጥኑልን እንጠይቃቸዋለን ህጋዊ ምላሻቸውን። ምላሹ እስኪሰጠን ድረስ ግን እኛ ኦሮሞንና ሲዳማን ለማጣላት የሚፈልጉ ተላላኪዎችንና የጌታቸው አሰፋ የወያኔ የነፍጠኛ ተላላኪዎችን በያየንበት ባነበብንበት ባየንበት በሰማንበት ሁሉ መጋፈጥና የኦሮሞና የሲዳማ ህዝብ ወንድማማችነትን ዘላቂ ማስደረግ መቻል አለብን። ያኔ ሁለታችንም አሸናፊ የምንሆነው። ህጋዊ ጥያቄ በህጋዊ ምላሽ አሸናፊነት ይገኛል። እንደ እስክንድር ህገወጥ ጥያቄ በህገወጥ መንገድ ህገወጥ ስልጣን የህገወጥ ሹመት እንደ ጌታቸው አሰፋ መልሶ ስልጣን ላይ ለመምጣት የሚደረጉ ሩጫዎች የሲዳማ ወንድሞቻችንን ወደማይፈለገው ግርግር ውስጥ ገብተው ለማጋጨት ከኦሮሞ ጋራ ቀን ከሌሊት ተከፍሏቸው እየሰሩ ያሉ የአብን የእስክንድር የወያኔ ኃይሎች ስላሉ ወንድሞቻችን እንዳትሸወዱና እንድትጠነቀቁ ማሳሰብ እንፈልጋለን። የኦሮሞ ልጆችን በዚህ ላይ እንድትጠነቀቁ ማሳሰብ እንፈልጋለን። ህብረታችን ለድላችን፣ ህብረታችን ለድላችን፣ አንድነታችን ለዘለቄታችን ብለን መነሳት መቻል አለብን። ጥያቄያችሁ ጥያቄ ነው፣ እንደግፋለን እስከ ዘላለም። ለዛሬ እዚሁ ላይ ላብቃ። 1 ሰዓት ከምናምን ቆይቻለሁ። የቀሩትን 2 ርዕሶች ነገ እመለስበታለሁ። በወያኔ በኩል ያሉ የሶስትዮሽ ጋብቻ አለ እና እስክንድር ነጋ በአየር እያደረጉ ያሉ ነገሮችን ተጨባጭ ነገሮች አሉ። ኢንሻአላህ አላህ ካለ ነገ እመጣበታለሁ። ወሪ ላማ ነገ ፈቻ ጅርተን ሁንዲኑ ጆሌን ኦሮሞዳ ሉቡራ ሲንጃለዳ ረቢ የቻን ሲንጃለዳ ረቢ ኢሲኑሜ kana uume khabaru fuula saada abbachuu teenyu jechaan isin jaaladha. Guyyaa gaarii naa qabaadha. Sheer godha bakka iyyuu waliin gaa. Inshaa Allah yoo fadhii rabbii taate boruu walitti dachaana nagaa naa tura. Galatooma.